Qophii iidaa baga ittiin isin ga'e jecha, qophii Iidul Arafaa hundi keessanuu warri amantii Islaamaa qabdan baga itti geettani. Qophii xiqqishuu isii jechuudha. Kun akkuma asitti argitan sa'aatiinuu deemee jira yookiin ammoo Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune, Oromoo kiyya guutu jirra jirtu isiniin jedha, baga jiraattani. Mee meeshaalee iidaaf bit xiqqoo xiqqoo isin agarsiisuu barbaada. Akkuma asitti argitan kanatti jechuudha. Kuni burtukaana ka kenneettooti. Kunillee ammoo tuyyuu akkasuma loomiidha jechuudha. Lukkuu fi kenneettoodhaaf bite. Kun birrii 100n bite. Kanallee birrii 100n bite. Akkasuma ammoo akkuma asitti maaliif na soban jedha. Akkuma asitti argitan kana jechuudha, burtukaanni ka birrii 30 jira, ka birrii 50 jira, akka burtukaanatiin wal caala ka 20llee. Kanaaf inni birrii 100, kunis 100 isiniin jedhe. Asillee wanni isiniif himuu qabu, bunni warqaa ruubiidha. Qarshii 250, kiiloon birrii 1000 galee jira isiniin jedha. Asitti qimamiidhaan kenneettollee hin jira. Kunoo akkuma asitti argitan kun maashishaa eelee buddeenatiin rigadhu isiniin jedha waan. Maashishaa eelee buddeenatiin rigadhullee asi qaba. Asitti ammoo kun maashaallah isiniin jedha. Asi qullubbiidha. Qullubbiin baay'ee wiiddiidha. Kiiloon 350 moo akkami. Kanaaf ruubima ruubiyyuun geedhee wama har'aa jechuudha. Itti aansuun shunkurtiidha. Shunkurtiin argitanii? Shunkurtiin haganaa kun birrii 50, birrii 80, kiiloon har'a birrii 100 isiniin jedha. Kiiloo 7 bitadhee jira. Kun akkuma asitti argitan kanatti inni kun kiiloo 7 birrii 700n bitadhee jira. Kunoo hagan haganaan baasanii gurguran jechuudha. Isinii galee, firee sadi sadiin birrii 50. Ana immoo kiiloo 7 mazzanee bitadhee jira. Akkuma viidiyoon isinitti toluuf akkana godhee wantoota bitadhe isinii argisiisa. Asitti ammoo tuyyuu garbuu kenneettoo bitadhee jira. Jookiin tokkichi birrii 90 isiniin jedha. Akkaataa garbuutiin wal caalaa, garbuu homaan jedhu haga jechuudha xiqqoo. Kanaaf jookiin tokkichi birrii 90, jookiin lama birrii 180 isiniin jedha. Itti aansuun ammoo tuyyuu kaan bitadhee jedhee, akkuma asitti argitan kana qoraanii, qoraan kennee ittoon baasuu fi qoraan naan ga'u ganaa itti dabalaa, birrii 100 qoraan kun isiniin jedha. Itti aansuun sukkaara. Sukkaara illee hin qabaa kunuuti. Sukkaara kana jechuudha kiiloo 2, sukkaara Wanjiitii bareedaadha, namni baay'een isa filatanii. Ka ashawaa qabullee ka qulqullina hin qabne ni jira, inni kun bareeda. Qarshii 100 fi birrii immoo 70 isinii galee kiiloo 2 bitadhe. Asitti ammoo hin ga'u jedhee, kunoo argitanii warreen jira birrii 300 meeqa isa yaada, dhugaa rabbii dubbachuu fi qimamiin akkasuma immoo ka kennee ittoo godhu ka manaa qabu jira, ka ittoo godhu ka manaa qabu jira. Hundaafuyyuu viidiyoo hanga xumuraatitti wal wajjin ka qopheeffannu taha. Amma immoo gara kenneettoo baasuu adeemnu. Dagadhee jira, lukkuu kana laala. Lukkuun kun jechuudha killee ganaa bitaa hin binne. Lukkuun isin asitti argitan kana 2000 himatanii, garuu ammoo tuyyuu an dhugaa rabbii ka biteen qarshii 1350n bitee isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, kana fakkaata. Beenaa walumaan gara qophii kenneettotitti adeemnu. Akkuma asitti argitan kana gatiileen gabayaa kana fakkaataa, lukkuun kiyyallee kana sangaan qabnu isiniin jedha. Amma ammoo tuyyuu ibidda qabsiisaa jira. Mandajaa kan qursiitti yookiin cireetti dalaganne yookiin iftaratti dalagannetu jira kasallee. Isarraa ibidda qoraaniin midijjaarra qabsiisaa jira. Asitti ammoo aayilaandiitti kaa'ee, erga ibiddi qabatee jedhee eleerra kaa'ee. Akka carraa ta'ee ammoo wanni isin sobu hin jiru jechuudha. Akaayyee eelee bitadhe, akaayyee hin bitan. Wanni hin qabne marti nama cinqa. Mee har'a jechuun mudannoo ibidda harkina fixee, wallaahi al'aaziim jechuu albeen akaa'e. Haa ta'u malee amma garbuu miicuu fi garbuun awwaara qabaa. Wanni kun waan dhugamuudha waan ta'eef dirqama irraa qulqulleessinee biyyee dhagaa keessaa guuruu qabna yookiin kama qulqullaa'ee bituu qabna. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, isin saffaaya adda addaa yookiin dhimbii balleen dhimbiibuu dandeettanii. An garuu dhiqee akkuma amma isin argitan kanatti harkumaan keessaa fuudheetti nagaa mashahaaliin beeytanii miree akkasii isiniin jedhaa. Kanaaf maasha Allah, tabaarakallah, namatti hin tolu, baay'ee namatti tola. Asumaan jechuudha like, share walii gochuudhaan viidiyoo kana qofaa miti, guutuu akkaataa kenneettoo yoo danda'ee jedhe gadi isiniif dhiisa. Akkasuma ammoo tuyyuu qophii iidaa haga danda'een dabaree dabareedhaan gadi isiniif dhiisa. Yoo dadhabe ammoo nan komatina. Isinii galee, nuu waadaa galtee gadi nuun dhiifneen jedhina. Kenneettoo namni akkaataa adda addaatiin dalagaa. Asitti albeen akaa'aa jira. Wal keessan harkaa ta'uu edaa albeen na jalaa gubuu heddii isiniin jedha. Albeen tun dhugaa rabbi waan baay'ee nama fayyaddi, namni hedduun hin beeku. Kun akaayyee ta'ee amma bakka cinaa itti na jalaa gubatu san as naa fuudhaayyuu ture. Haa ta'u malee homaa gochuu hin danda'u isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, isin jaaladha, isin kabaja. Like, share gochuudhaan na wajjin hanga xumuraatti turtii gaarii taasisa. Waa'ee qophii iidaa irratti yaadannoo biyyaa. Akkasuma ammoo iyyuu warri mana arabaa jirtan illee hin beeka waan isin keessa jirtan. Girgiddaa walawwaluu, nujuu maal jedhin sila waan hunda caalaa jechuun ampuulii xixiqqoolee sanniin morma nama cabsitu walawwalan illee namaan ba'an. Akkasuma immoo ampuuliin isaanii gariin ammoo irra nama harkaa harcaatu. Wee sani hin dagadhullee na jibbisiise hojii irraa hojii isaan jechuu hojii arabaa abdii na murachiise. Haa ta'u, maal godharre, namni hojjete nama kamiyyuu caala jechuu isinii galee. Abdii murina, namni hojii hojjetu nama kamiyyuu caalaa isiniin jedha. Asitti illee, biyya keenyatti illee, wallaahi namni taa'ee nyaatu hin jiru. Haa ta'u, biyya ofiiti qalbii wam ofiitiin nama gammaddii malee dadhabbii hedduu, ifaajee hedduu qaba. Amma fakkeenyaaf garbuma kana namni gariin jechuu ka yeroo hin qabne nama akoofsisa. Namni isa kana hojiidha akaa'ee maallaqa fudhatu hin jira magaalotatti jechuu, amma magaalota gugurdoo akka biyya keenyatti. Garuu ho'i isaa jechuu yoo ulaagaaleen jiraate homaa miti, kunis hojii isiniin jechuu fedheeti. Haa ta'u malee, isin abdii muruu odoo hin tahini jireenya biyya keessanii, akkasuma immoo jireenya hojii irra jiraattan, akkuma jiraatanii fi bakka jirantuyyuu hojii waan taheef itti gammadaa. Guyyaa iidaa kana rabbiinuyyuu waggaa waggaa ittiin nama gahuun qofti wallaahi waan guddaadha. Taani ammoo warri biyya galtanii iida iiduu barbaaddan, rabbi nagaan isin haa galchu. Haala kanaan jechuu akkaataa adda addaatiin akaawuu dandeettanii, akkaataa adda addaatiin hojjechuu dandeettanii. Anuu kenneettoo karaa afur moo meeqan hin beeka. Karaa afran keessaa tokkoon har'a isinii hojjedhaa, tokkoon iida taree hojjedhee jira. Fakkeenyaaf iida ture daa'imni waan jiruuf jechuu, yeroo daa'imaati, iida ramadaana daa'imaan godhannee, akkasuma immoo waa hedduun jechuu walitti mahinee jechuu, sukkaarallee hir'isne. Kanaaf har'a ammootuyyuu waan sun marti hin jiru, akkamitti jechuu, yoo kun hin jiraanne kaaniin akkamitti hojjetanna kan jedhuufi kenneettoo kana bakka akaayyii irraa eegalee jechuudha. Akkuma amma argitanii bishaan distii kiyyan naqadhee, distii guddatti. Namootiin distii gugurda wannummaan nama hin fayyadne hin jiru. Fakkeenyaaf amma distiin guddaan kun waggatti yeroo takka lama isin fayyada. Yeroo rakkoo, yeroo argitanii sargii, yeroo iidaa, waxiif isin fayyadaa, kenneetuuf isin fayyadaa. Achi booda baay'ee rakkisaadha yoo hin qabaanne jechuudha. Erga bishaan distiin naqadhee jedhee, garbuu kiyya achumatti itti haraa jira. Namoonni gariin jira garbuu kana jechuu ka keessa bulchanii achumatti itti haa ba'u jedhanillee jirani. Ana ammootu guyyaan wal jala ga'ee jira, dafee waan hundaayyuu har'a waan itti xumuruu barbaaduu fi kunoo garbuu kiyya erga distitti bishaan naqadhee itti haree, ka itti aanullee miicee waan lafaa qabuuf akaayee jechuudha. Haaluma saniin itti fufaa. Isin ammootu qophiin kun hanga xumuraa waan ta'eef jecha subscribe, like, share gochuun garbuu kenneettoo kana guutumaan guututti akkamitti akka buusnu jalqabarraa hanga dhumaa, yoo daa'ima qabaanne, yoo sukkaarri ammoo nutti waddadee hin qabaanne, mee karaa kamiin salphifna kan jedhuu fi fayya qabeessa kan ta'e, fayyaadhafillee karaa salphaan, bakka karaa laafan kan namni hundi jiddu galeessa ta'ee itti fayyadamuu danda'u har'a qabadhee isinii dhufee jira. Viidiyoo kana share waliif godha. Qophii ramadaa, qophii iidaa paartii.